Gootummaa kee yoo laalu gammachuun na boobsisaa, oromummaa kee yoo laalu siin diina doorsisaa. Leencataan malee laaptooppiin lolee diinota Oromoo caccabsinu golee. Ati goota abbaa feete caaltaa, waan bori dhufus har'a laaltee gartaa. Leenca sanyii nadhii tokkicha akka kumaa, lafa ati deemtutti si haa tiisu waa'ee uumaa. Ati goota jawwee koo goota dhaloota qube, Oromoo ta'uun kan kee diina garaa gube. Lammii kee qofaa miti alagaanuu si faarsa, waggaa kuma nuuf turi jiraadhu umrii harraagessa. Leenca fakkii namaa tokkicha akka kuma, kan saba isaatiif ta'e daandii bilisummaa, kan sababa ta'e Oromoof tokkummaa. Umrii nuuf dheeradhu jiraadhu waggaa kuma. Warra duraan rafe sirriba irraa kaaftee, ka of dagates hundaa dammeessitee, hundaafuu gurra taatee diina nama nyaatu abdii kutachiisuu, bu'aa hojii keetii si haa agarsiisu. Oromoon si jaalata tokkolleen sin jibbu, warri si jibbu jallaa biyya bulchu. Nama lammii isaaf waan gaarii hojjetu, kan lammii isaaf ta'e seenaa hin dagatu. Erga qabsoo sabaa ol kore faanni kee, erga karaa haqaa ta'e bari yaanni kee, warra dababare durii itti marte, lafti naannoyteenii bakka seensi dhabde. Qeerroo fi qarreensi jalaa dhageenyee, amantii fi kutaa wal qoqqooduu dhiifni, hunduu si dhageenyee si jala kakkaane, galata rabbiitiin kinoo har'a geenye. Warra dur nyaate qabdee haqisiifte, warra hamoommatu sirriba dhabsiifte, taa'anii waan kee yaadu itti badee malli, injifannoo goonfadhu milkiidhaan nuu galee. Afaan qabi gamtuu ejjennoo kee kaleessaa hin sharafin hamuttu, waan haga gaaraa jabaatu sukkuumtee dachii guutee, laaptooppii qofaan teettee taankiif rasaasa multe. Gamoo sobaan dhaabbate buqqettee jiisitee, warra likkitti isin galchine jedhee likkitti jara galchite. Kanuun tulles baachaa, bara beelli hammaate qorsoo akaayyachaa, cinaacha tokkoon maduunu tokkotti harkachaa, jirra har'a geenye kinu hunda isaa baachaa. Nu ijaaruu malee ijaaramaan diinni, haqa namaatiif olii gadi hin fiinne, ka ammoo nu saamu ofitti hin dhiifne, kan hormi nu saamuuf hidhatee tirtiru, nu ammoo falmachuu wanti nu dhorgu hin jiru, nu ammoo falmachuu wanti nu dhorgu hin jiru.